Wassalaamu alaa rasuulillaahi sallallahu aleyhi wasallam. Waa hunda dura baga Rabbi Ramadaana baatii kabajamtuu, baatii rahmataa, baatii araaramaa, baga Rabbi baatii tanaan isin gahe isiniin jechuu barbaada. Warra Dirri Dhawaa, bulchiinsa Dirri Dhawa irraa kaasee warra faxara kana bifa kanaan hawaasni Dirri Dhawaa bakka itti tokkummaa isaa agarsiisu, namoonni amantii adda addaa qaban asirratti furanii tokkummaa isaanii akka agarsiisaniif warra haala kana mijjeessan maqaa Muslima Dirre Dhawaatiin galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Jazaa Rabbi isinii haa kafalu. Akkuma asirratti barreeffamee jiru, Dirre Dhawaan biyya jaalalaa, biyya tokkummaa. Nuti hoggaa amma har'a akkana goonu, aadaa abboonni keenya dur uuman san, wajji jireenya, wal dandahuu abboonni keenya dur uumaa turan san har'a bifa haarawaan joolleen isaanii irra deebinee bifa kanaan haarayoomsinee tokkummaa ummata keenyaa, wajji jireenya ummata keenyaa, wal kabajuu, wal jaalatuu, wal gargaaruu kana nutis ilmoo teenya dabarsuudhaaf har'a bifa kanaan warri Dire Dhawaa guyyaa Ramadaanni dura furamu Itoophiyaa hunda dura waan kana hojjatuun biyya hundaaf Dirreen Dhawaa tokkummaa keessatti biyya hundaaf imaama akka taate nama agarsiisa. Hawaasni keenya bakka jirtan hundaa'uu wal gargaartanii, wal bira dhaabbattanii, bulchiinsa keessanii wajji taatanii misoomaa fi nagaya wajji jireenya biyyaati fi ka Dirre Dhawaatiif akka tattaaffii gootanii wajjiin marxifattaniin dhaamsa isinii godha. Ramadaana kana sababaa godhachuun, Ramadaana baranaa kana sababaa godhachuudhaan, nama namoota biyya teenya Itoophiyaa keessatti sababaa adda addaatiin jiruu fi jireenya isaaniirraa warra buqqa'ee fi warra sababaa hoongeetiin, sababaa caamsatiin beelaaf saaxilame ka bakka adda addaa jiru, Ramadaana kana sababaa godhannee ummata san gargaaruudhaaf waan qabnurraa gargaaruuf akka niyyannu, namootuma naannawa Dirre Dhawaa kana jiru soomana kana akka itti soomanu, harka qal'eeyyii jiru namuu akka oollatti, akka firatti, akka wal bira jirrutti wal faxarsiifnee, wal fursiifnee soomana kana keessatti gammachuun akka sharraknu isinii dhaama. Galatoomaa isiniin ja irra deebi'ee. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh.